Yaa ummata Falastiin, yaa ummata Aqsaa, yaa ummata Falastiin, yaa ummata Gaza, shuhadaa'ota wajjin keessan haa deebi'u jazaan. Yaa ummata Falastiin, yaa ummata Aqsaa, yaa ummata Falastiin, yaa ummata Gaza, shuhadaa'ota wajjin keessan haa deebi'u jazaan. Yaa ummata Falastiin, yaa ummata Gaza, yaa ummata Falastiin, yaa ummata Aqsaa, bor Rabbii keenya bira inshaa Allah badhaasni isin quubsa. Yaa ummata Falastiin, yaa ummata Gaza, yaa ummata Falastiin, yaa ummata Aqsaa, bor Rabbii keenya bira inshaa Allah badhaasni isin quubsa. Yaa obboleeyyan Muslimaa warra Beeyt al-Maqdasii, yaa obboleeyyan Muslimaa warra Beeyt al-Maqdasii, guyyaan boruu kaduudha hin fagaatu diggisin, diin keessan irraa jecha qarrifaa irraan buqqisin. Yaa obboleeyyan Muslimaa warra Beeyt al-Maqdasii, yaa obboleeyyan Muslimaa warra Beeyt al-Maqdasii, guyyaan boruu kaduudha hin fagaatu diggisin, diin keessan irraa jecha qarrifaa irraan buqqisin.